Wanni ani isinitti dhaamu ni jira boo. Diin al-Islaamii fi aadaa walitti hin makina. Diin al-Islaamii fi odaa walitti hin makina. Diin al-Islaamii fi irreecha walitti hin makina. Nagaha yoo jiraattan isinis diin keessan qabadhaa jiraadha. Eegasii kuunillee aadaa ufiitiin kiristaanis waaqeffataanis achitti waaqa isaa waliin yoo jiraate wayi dubbii qaba. Hin godhinaa jenneenu. Jennee isin ammoo maal gootanii yoo waaqeffataan dhufe waaqeffataa taatanii yoo odaan dhufe odaa taatanii abbaa gadaa abbaan gadaa islaamummaa keessa jira boo eessa jira? Islaamummaa keessa hin jiru boo imaam baas. Kanaafuu eenyuun nuuf fide jettanii amma akka tashwiishan ta'an akkanumaan galti galutti tashwiishan ta'inaa dubbiin tanuma dubbiin dubbii rabbiiti kennan kennaa rabbiiti uumaan uumaa rabbiiti akkanuma akkanaa miti harkuma dhooyneeti wal faarsinee galuu bichaan ta'u walillee faarsuun kheyri ka ulamaanii dubbatellee an irraa jaaladha ulamaanii maa dubbate jedha hin jedha Asiin dura jedhee ana sheekha ta'a jedhee isinitti osoo isin garanaa garanaan na naannessitan rabbi asiin nu ga'e moo hin geenne. Osoo biyya ofiitiin boo nama biyya qabutu kabajaa qaba. Nama biyya qabutu.